Bar ummata kana irraa dhalattanii bar. Hay. Faannoon amma horii oofattu, ummata keenya tumtu, ummata keenya buqqiftu, ummata keenya darartu, ummata keenya morma irraa kuttu, loon hoolaa haadhaaf abbaa keessanii oofattu, taraa takka mootummaa hidhachiisa, taraa takka ka mootummaan mormu waliin taa'ee bari'ata. Faannoon immootu waan ati Oromoo ta'eef si buqqisa, si dararaa jechuudha. Way badhaadhinaan waan taateef sitti hin laafu, way waan bosona seente sitti hin laafu, way waan Abiyyiin jibbite sitti hin laafu jechuudha. Diinni diinaa jechuudha. Diinummaa isaa dubartii miskiina abbaan manaa bira hin jirre, ilmoon bira hin jirre, daa'ima dhalattuu, jaarsa guddaa, xiqqaa osoo hin jenne tumee qe'eerraa buqqiseetiniin qabeenya saama jechuudha. Silaa lola keessatti waraanni lama yoo wal lole, akkaataa sirna lolaatittis, addunyaan beeytuttis, akkaataa amantiitittis, waraanni lama yoo wal seene, waraanni lama yoo wal seene, ka gamanaa dhukaasus, ka gamanaa dhukaasus, seera waraanaa keessattii fi akkaataa amantiin Islaamaa jettutti illee, kara jihaadatillee, lola keessa maaltu jira? Biqilaa lafaa ol biqilu eeggadha jira. Jaarsa manguddoo biyyaa eeggadha jira. Dubartii eeggadha jira. Haadha eeggadha jira. Daa'ima eeggadha jira. Amma nuti koo giraa gabbaan. Ka wal lolu warra hidhate, ka maasaraa jiruu fi ka bosona jiru. Ka dhumu hoo miskiinaa jechuu. Maali rakkoon miskiina kana? Amma gaafiin kiyya warra mootummaan mormullee fi warra mootummaa tillee fi warra mootummaa faarsullee fi, badiin ummata kanaa isin dhaluudha. Ijoollee afaan Oromoo ta Araat Kiiloo jirtuu fi ta dakanaa faarsituuf ta bosona jirtu. Gaaffii kana gaaffii mirgaati naa deebisa. Booda girrisaan keessan akkanatti duuluun barbaadu an. I am doctor, ka bosona jirtullee hin deeggaruan, ka gorra jirullee hin deeggaruan. Ani faarsee bulallee miti, dantaa siyaasa keessaniiti. An akka doktorii hawaasaa tokkotti, akka ilma hawaasaa, akka ilma hiyyeessaa tokkotti, akka nama haati an jaaladhu gurraattiin akka haadha kaleessa boottuu sun irraa osoo jaaladhu duutee tokkotti jechuudha. Osoo an wajji boo'u, osoo hiriyoonni kiyya na wajji booyan, narraa waggaa 2 dura deemtee tokkotti, gaafin ummata kanaa qoy, rakkoon ummanni kun, haawwanni Oromoo kun qabdu isin dhaluudha. Rakkoon ummanni haawwanni kun qabdu isin hoosisuudha. Rakkoon haawwanni qabdu harma isin hoosisuudha. Rakkoon haawwanni kun qabdu isin nyaachisuudha. Rakkoon haawwanni kun qabdu fincaan isinirraa dhiquudha. Rakkoon haawwanni kun qabdu ofii beelayanii beela isin baasuudha. Rakkoon haawwanni kun qabdu isin barsiifachuudha. Maali badiin jaraa? Naannoo Oromiyaa hunda keessatti kutaan hin boonne hin jiru. Kutaan ilmi jalaan duune hin jiru. Kutaan abbaan warraa irraan du'in hin jiru. Bira tartee isiinuu du'aa jirti. Qabeenyi irraa saamamaa jira. Badiin jaraa isin dhaluudha. Yoo isin dhaluu ta'e garatti isin deebifnu deebi'uu dandeettu. Maaliif ajjeeftan? Badiin jaraa yooma isin dhaluu, isin hoosisuu, isin guddisuu, fincaan isinirraa dhiquu, isin nyaachisuu, bar haati isin har'a akkatti aangoof jecha reebdan kuni jechuudha. Harmeen Oromoo Oromiyaa keessatti dararamtu, Wallotti dararamtu, Wallaggatti dararamtu, Jimmatti dararamtu, Arsitti dararamtu, Baaletti, Harargetti, Gujitti, Booranatti dararamtu. Harmeen Oromoo tuni badiin jarri qabdu isin warra har'a jara dararu. Kun bosona taa'ee, kun aangorra taa'ee dararu waliin mari'achuu didda. Ka bosona jiru fi ka aangorra jiru jiddutti rakkoon harmee keessan, harmeen Oromoo qabdu yoo isin dhaluu taate malee maqaa keessan hin beektu bar. TikTok hin qabdu bar. Facebook hin qabdu bar. Ifaa hin qabdu bar. Mana gaarii hin qabdu. Karaa nagayaa hin qabdu. Nyaattee hin bultu bar. Damooza isin hin gaafanne bar. Naa dabalaa isin hin jenne bar. Waa takkaayyuu hin qabdu. Rakkoon harmee Oromoo maa innidha kun. Amma gaafidha kun. Hoggantoota Oromoo warra ofiin jedhuuf, warra Itoophiyaa bulchina, Oromoo bulchina ofiin jedhuuf, warra mootummaan kun mootummaa Oromooti ofiin jedhuuf, warra mootummaan kun nuun taane muka itti naqnee buqqisuu qabna ofiin jedhu, hundi keessan maali isin ka haadha keessanii gaachana hin taane? Rasaasni keessan haadha keessanitti dhuka'uu malee faannotti dhuka'uun beeku. Aangoon keessan haadha keessan hidhuu, haadha keessan tumuu, haadha keessan sabsabaa baasu, haadha keessan guyyaa guyyaan birrii irraa guuruu malee diinatti dhuka'uun beeku. Maali siyaasni fokkataan harmee teessan irratti geggeessitan? Ila ana kana yaachisu, Oromoo Minilik fixuu dadhabe. Kakadhee isinitti himaa. Wallaahi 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 abbaan feete na jaaladhu, abbaan feete na jibbi. Enee miyyee wanni an kakadhee isinitti himu. Abbama feete ta'i, wanni an kakadhee sitti himu jechuudha. Kakadhee wanni an sitti himu maa inni hundi kee viidiyoo kana share godhi. Namni 1000 as jirtu kun share godhi, copy link godhi, jazbaa. As jala jettee dhugaa keeti, dhugaa kee jette. Dhuydee quufinati. Wanni an kakadhee sitti himu, isinitti himu, ka bosona jirtus ka aangorra jirtus, Oromoo Minilik fixuu dadhabe. Harka irraa ciree, harma irraa ciree, calii calanqootti cal godhee, Finfinnee keessatti fannisee Minilik fixuu dadhabe. Hayila Sillaaseen itti taree fixuu dadhabe. Mallasaan itti taree, Hayila Maaram itti taree, namichi ija bal'aa itti taree isin hin fixxan. Garuu seenaa fokkataa, seenaa xuraa bara baraan ilmaan ilmaan keessanii isinitti saalfattu. Nuti isin amma ani an mataa kiyyaan amma wallaahi ormaa wajji haasa'uu hin saalfadha.